qalbii jalalle miti kan wallaanu jalala qofa. Yeroo gaddaatti kadhadhu, yeroo gammachuuttis kadhadhu. Qayaraa fi qormaata daandii milkaa'inaa murataa fi kutataatu injifatee irra aana. Jireenya hiika qabu jiraachuudhaaf abjuu hiika qabu qabaachuun dirqama. Namni kaayyoo hin qabne nyaachuu fi dhuguuf jiraata. Namni kaayyoo qabu immoo jiraachuuf nyaatee dhuga. Waan hiyyummaa caalu hiyyummaa sammuuti. Waan si ilaallatu qofarratti xiyyeeffata taananii gaaffii tokko malee milkoofta. Namni ulee jalalaatiin hin rukutamin dhukkubbii jalalaa hin beeku. Gatii nama si jaalatu gaafa biraa dhabdee argatta. Si jaalachuun koo dhugaadha, garuu siif du'uun koo sobaadha. Bareedina mala hin qabne diinaa abbaati. Kaleessi darbeera, boru ganaa dhufa. Jiraachuuf guyyaan nuti qabnu har'a qofa. Kanaaf ilaalcha ofiif abduu jijjiiri. Jaalalli waan sitti tolu duwwaa hin barbaadu. Daandii dheeraa naafaa kan fuuldura koo taa'u boodatti garagalee takkii fi bookeen lakkaa'u. Kophaa yoo dhaladheeyyuu kophaan koo hin jiru. Yaadni koo addunyaa kee keessa si waliin jira. Dogoggorri kan irraa barate barsiisaa gaariidha. Nama beekaa godhee si tuffatu ati immoo kabaja wallaalaa ta'uu agarsiisa. Guyyaan hundumtuu carraa addaa fi sadarkaa guddinaa koo kan dabalanidha jedhii yaadi. Karoora riqicha ittiin mul'ata dhugoomsanidha. Barrisuuf gochoo dhabus miila koon fiiguu hin dhiisu. Ibiddi garaa keessaa foon hin waaddu. Jaalalli dhugaan kennuu malee kennaa fudhachuu hin beeku. Tasa abdiin kutin guyyaan tokko siif darbee rakkinoota irraa si mudatan kana yaadattee teessee kolfuu dandeessaati. Bakka ati jirtu galma kee hin murteessu. Warqeen biyyoo keessaa dhufee mormatti ta'a. Eenyummaan ati qabaachuu feetu yaada kee keessaa waan burquu fi yeroo hundumaa guddisii yaadi. Imala milkaanaa jalqaba nama baay'eetu eegala. Kan galmaan gaatu ammoo namoota egeree furannoo fi obsa qabaatanii hojjetan qofa.